Akka barbaade gochuuf mirgan qaba birrii kiyyaanan bitadhe waan ta'eef jedhee arabtichi kun mucayyoo kanarratti gudeeddaa odoo fedhii ishii hin ta'in geggeessee akka barbaade ergatti taphatee booda mucayyoon kun ulfa ji'a 7 taatee jirti. Yeroo ammaa kanatti ashamaa harka fuunee hordoftoota koo nagaa waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha rabbiin galannaa ta'u isinis lafa jirtanitti nagaa guddaa qabaadha isiniin jecha har'a dhugaa dubbachuudha fi baay'ee tokko na gaddisiisee isiniin jedha. Carraan keenya maaliif akka akkas ta'e hin beeku. Warri carraa qabdan immoo carraa qabdanitti hadaraa keessanii isiniin jedha hin qoosinaadha. Namoonni tokko tokko mana gaarii galtanii otoo jirtanii achitti illee nuuf ta'ee hin beektan jechuudha. Nuti nuuf ta'ee hin beeknu achiif asiin irruu lakkoofna isiniin jedha obboloota koo. Egaa mucayyoon kun dhalattuu Wallaggaati jechuudha. Maqaan isheetis immoo Warqii Lammaa jedhamti jechuudha. Yeroo ammaa kanatti kan ishiin keessatti argamtu biyya Beeruut yookiis Libaanos kan jedhamu keessatti argamti. Mucayyoon kun dallaalaan ittiin ishiin gara biyya kanaa dhuftee dallaalaa Abashaa yookiis immoo Amaaradha jechuudha. Mucayyoo kana dallaalaan kun akka dubbatamaa jirutti maaliif maatii ishiititu waan jettee hin qabne Mubaarakitti himatanii adaraa sagalee nuuf ta'aadha. Naannoo ishiin jirtullee namoonni jiranii yookiis immoo mucayyoo kana namni argee beeku adaraa akka nuyi yaanii as biyya kanallee binaan keessatti akkanatti mucayyoo kana dararamaati jirti jedhanii haati ishiillee rakkina guddaa keessa akka jirtu akka bakka haati ishii baay'ee tokko dhiphachaati akka jirtu kan maatiin Mubaarak biraan ga'ame. Mubaarak fuula TikTok isaati irratti gadi lakkisee jira jechuudha obboloota kooyi. Egaa obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkochuudha kan nama gaddisiisu. Namichi kun qarshii kiyyaanan bitadhe waan ta'eef akkam barbaade gochuu hin danda'a jedhee jaarsi arabaa kun mucayyoo baay'ee daa'ima xiqqoo taate kanarratti yeroo ammaa kana akka barbaade godhee mucayyoon kun ulfooftee ulfa ji'a 7 taatee jirti. Isumaaniyyuu maatiin mucayyoon keenya akka gara biyyaatti nuuf deebitu jedhanii gaafa gaafatanii takkatuu hin dhufti hin ergamti jedhuun maatiin ishiin duraan bira turtee deebi'anii immoo mucayyoon akka waan lubbuudhaan hin jirre yeroo ammaa kanatti erga ulfooftee erga akka barbaade godhee itti tattabatee booddee akka mucayyoo kana lubbuu ishiillee akka dabarsanii kan dubbatamaati jiru. Baay'ee tokko jechuudha kan nama gaddisiisu dhugaa dubbachuudha fi maaliif ani dhugaa baay'eedhuma tokko wanta hin jedhutu afaan koo keessaa badeessiniin jedha obboloota koo hin hojjetannaa hin jijjiiramna jedhanii biyyaa ba'anii yeroo wanta akkanaa kun nama mudatu siniin jedha dhugaa dubbachuudha fi wanta akkanaa kana dhabnee miti biyya keenya irraa kan baane garuu ofii keenya jijjiirree maatii keenya jijjiirree jireenya fooyya'aa jiraanna jennee biyya namaa dhufneeti biyya namaa kanatti akkanatti wanta akkanaa kun nurra ga'a siniin jedha obboloota koo. Shamarran fira hin qabdu yoo waaqayyumti ishii gaarii malee karaa baay'eedhaan wanta baay'eetu nu mudachuuti danda'a siniin jedha. Wanti mucayyoo kanarra ga'e hunduma keenya irrayyuu hin ga'in siniin jedha obboloota koo. Waaqayyoon nagaan gara maatii ishiitti fayyaadhuma ishii deebisuu dhugaa dubbachuudha fi maatii ishii akkuma kanattiyyuu inni ishii barbaadaa jiru jechuudha. Haati ishii baay'ee boqonnaa dhabde dhalli koo akkuma jirtutti naaf haa galtu lubbuudhuma ishiin barbaada jechaatii jirti. Garuu yeroo ammaa kanatti mucayyoon kun gara daddabarfamtee lubbuudhaan illee akka hin jirre wanti dubbatamaa jiru. Garaan dhalaa immoo obsa hin qabu siniin jedha. Kanaafiyyuu adaraa keessanii mucayyoo kanaaf sagalee ta'aafi siniin jedha obboloota koo. Namoonni immoo mucayyoo kana naannoo ishiin jirtu beektanii adaraa keessan maatiidhaa fi eeruu kennaadha siniin jedha. Poolisiidhaan qabsiifatanii gara biyya isaaniitti illee akka galfachuuti danda'anii sagalee ta'aafi siniin jedha obboloota koo. Baay'ee tokko nama gaddisiisa siniin jedha. Kaan quufetii ofiisaatiin wanta barbaade ofirratti taasisaa oola. Kaan immoo otoo bo'uu otoo cinqirfamuu wallaalummaadhaan qabamee akka kana taasisaniin jedha. Kanatti aansuudhaan egaa obboloota koo adaraa keessanii dallaaladhuma hin taanerraan dallaala maalummaa isaa bakka teechuma isaa jechuudha bakka inni jiraatu qabatamaadhaan hin beekne biyyuma kanaa nama yeroo biyya jiru keessatti biyyuma kana ba'ee biyya namaa keessatti yoon du'eeyyuu maal rakkoo qaba waan barbaadoon hojjedheeyyuu nama maal tachitti na argan jedha beektanii garuu akka sana miti siniin jedha. Gaafa dhufanii jireenya biyya namaa kana keessa seenanii aduun namaan lixxu halkan namaaf hin bariitu duuteetoo hin duutu jechuudha. Dhugaa
rabbi duuni keellee si angalaataaniiti akka ta'etti kanatti boqottu biyya lafaa kanarraa. Kanaaf hedduu nama gaddisiisa isiniin jedha. Kanaaf adaraa keessanii namuma argitanirraan namoonni biyyarraa gara biyya biraattillee darbuu barbaadanii dallaalaa calliftanii namuma dabarsu isiniin jedhani. Oromoo dhiisee maaliif waan barbaaden taane jechuudha. Nama qabatamaadhaan eenyummaa isaa hin beekne nama maatiin keetillee bakka gaafa ati dhabamte toorarraa gaafa dhabamte hiriyoonni keellee sii gaafachuu hin dandeenye harma tana jiraachuudha jettanii obboloota koo akka lubbuu keessanii akka boruttis rakkinni gurguddaa sinirra hin geenye callistanii namoota hollaanii irra illee biyya akkanaatti hin dabarsina jedhanii irraa illee akka hin darbine yoo biyya biraallee deemuu barbaadan gara biyya keessanii deemtanii dallaalaa seera qabeessa kan ta'e amma ta'e jechuudha. Waaqayyoon gaditti ofiidhaafis of eeggannoo taasisuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef dallaalaa iddoo teechuma isaa yookiis immoo naannoo inni jiraatu seeraan kan beektanii maalummaa isaa qoradhaatoo akka sanitti irraan koottaa malee dallaalaan isin gurgurata isiniin jedha obboloota koo nyaannatti akka hin nyaatamne hojjetannee gallaatti biyya namaa keessatti akka nafne asumaan adaraa keessan isiniin jedha. Namoonni obboloonni keessanii gara biyya biraallee dhufuudhaaf jiranii adaraa keessan gorsa laadhaaf isiniin jedha. Jireenya biyya namaa keessatti isaan mudatu dhugaa dubbachuudhaaf akka kana ta'urraa baduullee wayya yookiin immoo karaa gama kootiin akka kana ta'urraa waan biraa filadha isiniin jedha obboloota koo. Waaqayyo immoo kaayii mucayyoo kanallee lubbuu ishii oolche tooyi gara maatii ishiitti deebisuu isiniin jedha. Warroota akkasitti dallaalaa kana garuu fuula waaqayyoo duratti waan isaan guyyaa tokko waan isaan deebisaniin beeku isiniin jedha. Namni hundumtiyyuu akka har'a dhaabate kanatti dhaabatee nafuu du'uu isaa hin oolu isiniin jedha. Gaafa sana namni hundumtuu uumama isaa fuuldura dhaabatee wanta godhe hunduma isaa jechuudha sababa isaa wajjin himuuf jira isiniin jedha. Kana obboloota koo of eeggannoo taasisaa seeranii amma ta'e isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo namoonni yeroo hundumayyuu jechuudha na ordofaatii kan turtanii guddaa sagalatooma ammallee aaraa kan taatanii subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti makamaadha. Akkasuma immoo viidiyoo kana share like comment godha yaada qabdan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin amma deebinee wal arginutti nagaan naa tura. Komii qabdan qeeqasaa ta'uu natti himaa isiniin jedha. Namoonni immoo yaada keessan jechuudha nama barsiisuu danda'a jettanii obboloota keessaniif qoodu akkasuma immoo obboloonni keessanillee akka isin gorsan kan barbaadan jechuudha. Rakkina keessan obboloota keessanitti qooddattanii maqaa keessan icciitidha isiniif qabamee kottatoo himadhaa keessanii wasaappii kiyya yookiis immoo telegiraamiin kiyya profaayilii jala jira isiniin jedha. Kanaaf kottadhaa icciitidhaan eeggamee maqaan keessa isiniif qooddama isiniin jedha. Amma walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Hedduu isin jaalladha obboloota koo. namni ati jaalatu wanta sadan kana siif hin godhu taanaan sin jaalatu. Tokkoffaa dadhabina keetii wajji sin jaalatu taanaan namni sun sin barbaadu. Namni dhugaan si jaalatu wanta ati qabdu wajji si fudhata. Lammaffaa miira keetiif hin cinqamu taanaan namni sun sin jaalatu. Namni dhugaan si jaalatu sakandii takka akka ati jalaa gadditu hin fedhu. Keessa isaa waan jirtuuf miidhaa tante akka isaatti waan laaluuf gonkumaa sirraan fagaatu. Namni miira kan keetiif cinqamu dhugumaan si jaalata. Namni miira kan keetiif bakka hin qabne nama biraa jaalata. Sadaffaa fi inni dhumaa yeroo siif hin kennu taanaan namni sun dhugaan si jaalatu. Namni dhugaan si jaalatu sa'aatii 24 biratti sa'aatii biraa barbaadee silaa si wajji dabarsee fedha. Namni sin jaalanne yeroo si wajji dabarsuun fedha. Yeroo barbaadee sitti dhiyaataa, yeroo barbaadee sirraa fagaata. Viidiyoon tun nama hedduu fayyaddi waan ta'eef humti keessanuu